Gadheetu goota nyaataa, goota onneen dhagaadhaa. Goota jechuun maalidha? Hiikni isaa nagaadha. Kan tuqeef hin kaffala, haaloo kaffaluun malu. Harkuma kam ilaata harkummaan goota qalu? Isin ufiif gadheedha warra yoomuu tumamu, warra kan ufii dhiisee kan diinatiif dhimmamu. Nagaatti yaa goota koo qaalii ilma salaalee, gadi galoossi nyaate gootummaa kee wallaalee. Ati seenaa hin qabdu kan yaadde hundaa fixxee, gadheessi galaafate harka waarii walqixxee. Foolisiin Oromiyaa warri seenan xureesse, maaloo mee maal qaba bakka gaarii yoo keesse, dabarsitee kennuudhaaf akkamitti dandeesse? Ajjeefamuun hin malle goonni baddaa salaalee, onnee goototaa qabatan abboota irraa dhaale. Asaffaa koo nagayatti aseeyaa ilma kichuu, goota xuruuree fixee maaloo barri sirna abbichuu. Goota xuruuroo fixee barri sirna abbichuu. Dhaqii qubadhu dhiira tarree hacee fi taaddee, abbaa keetis dubbisi gooteera waan barbaadde. Hundumattuu nuuf himi gadi galoon nu moohuu, carraan ilmaan Oromoo yoo maraateennee booyuu. Jedhii hundamtuu himi dararaa keessa jirraa, erga isin deemtanii gachiifnee rafne dirraan. Obsaa kaamaaloo hunduu firaa fi hiriyyoonni, hin wareegame malee keenya hin duune goonni. Gumaan gootaa hin bayaa hammamillee fagaatu, ajjeese jedhee hima goonni homaan sodaatu. Warra abbee ajjeese hundumaa ciciibsitee, galaafadheera jettee adii baastee ibsite. Anaa nyaatu. Teessoon tantee jaannata haa taatu jedha maaloo, nurraa fixanii jiran kan nuuf deebi'u haaloo. Nurraa fixanii jiran kan nuuf deebi'u haaloo. Qubadhu yaa aseekoo goota onnee barbadaa, sanyii Maammoo Muzammir sanyii Nadhii Gammadaa. Biyyattii san keessatti namni gaariin hin turu, rakkoo Oromoo kana rabbumti nuuf furu. Teessoon tee jaannataa taatu. Qopheessoo Olomee badhaasa Waaqaa.